Okay, bismillah, alhamdulillah, deebinee walitti dachaane, rakkina teekniikaati ture. Amma insha Allahu ta'ala meen ilaalla taraa tanas yoo kan nuu ta'u ta'e. Tanaaf bultiin Islaamaa bultii siraa haysitu, bultiin Islaamaa bultii safaaxaa fi bocolummaan eegalamtuu miti. Safaaxaa fi bocolummaa maal jechuudha? Namni tokko hoggaa wal jaalate karaan walit dhufa. Namni wal jaalate Rabbi subhaanahu wa ta'aala mana manduubbeen hin dhufinaa jaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, sheekha. Mee ammaan tana aad godhaatiin. Keenya Sheekh Ismaa'il Jamaalii wajji waa'ee bultii pirogiraama qabannee dhufne. Hundi keessanuu baga nagayaan nuu dhuftan. Viidiyoo tana share godhuudhaan wal biraan gahaa. Baarakallahu fiikum. Sheekha, isiniif ergeetiin jira. Okay, ammallee hin qeeballee taha. Isiniif ergeetiin jira, sheekha. Mee baarakallahu fiikum, lamada naa. Raqama kiyya insha Allahu ta'ala ni jira, YouTube kiyya jalaa deemtanii argachuu dandeessan. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Abba Jawaali kafna godheeti bar. Lakki, amma kaffeerraa goonaati. As qaba, achi qaba, asiin deebi'a, achiin deebi'a, didee. Haya. Asiin risaalaa erga, achiin erga. Amma baarakallahu fiikum, baga nagayaan dhuftan obboleeyyan. Shayni nu dhufee jira, alhamdulillah. Anillee live duraa irraa baheetiin itti deebi'ee, amma gaa nagayaa walitti deebine. Pirogiraamni keenya ka arraan tana isinii dhiyeessuu deemnu sheeka keenya Sheekh Ismaa'il Jamaalii wajjin pirogiraama bultii Islaamaa jireenya ilma namaa pirogiraama jedhu. Bultii Islaamaa jireenya ilma namaa. Namni Islaamummaa tana keessatti akkamiin wajji jiraachuu qaba? Yoo ka adda bahu taate hoo akkamitti adda bahuu qaba? Sii galee? Tanarraahi ta'ala sheekha qabannee isinii dhiyaannee jirra. Sheekha, baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran, baga nagayaan dhuftan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa jaalatu. Sheeyni keenya gaa Su'uud Arabiyaa taa'ee, Hamzaa Sheekh Jaabir ammoo biyya Jarman taa'ee, ummata Oromoo kan Islaamaa ka addunyaarra jiruu fi kan nu dhageeffachaa jiru hundaahuu prograama bareedaa kana isinii qopheessuuf walitti dhufnee jirra. Mee sheekha, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ummata irra salaamadhaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duraan dursee asirratti naaf eeruu keessaniif, na simachuu keessaniif ustaazota keenya hedduu galatooma. Akkasumatti hordoftoota warra gartee beejii keessan kana hordofanillee galatoomaan ja'anii, jazaahumullahu khairan. Rabbiin addunyaa akhiratti isaan milkeessu, bultii isaaniillee isaaniif haa qaceelchu, waan fagaate dhiyeessee fi tajabaattillee Rabbi isaaniif haa laaffisu, milkii ganda lamaanii Rabbi isaaniif haa kennu jenna. Akkanaati. Akkasii sanaa milkeessu mata dureen. Yoo dhaga'amaa jiraatte nuuf dhaga'amti jahaatii nu beeksisaa, yookaan gartee earphone-atti keenyee haala bareedaa taheen waliin deemna jechuun. Hayyee, mee sheekh, amma haasawaa. Tayyib. Akka Skype godheeti jalatti wanta kan agarsiisu haa ta'u, hayyee. Sagaluma teenya dhageenyaan rakkina hin qabdu. Yaa, ana asii ilaalu jira, comment-iin hin arkaa. Homaatii miti, bultii waan irraa mata dureen bultii Islaamaatii jettan. Yaa Allah, bultiin Islaamaa tun har'aan tana hedduu hedduu takka jabaattee, bultii Islaamaa tana wanni balleessaa namni hoggaa bultii Islaamaa filattee bultii Islaamaa seentee waan isiin taate waa hundarraa haasoyna. Insha Allah ni eegalla. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام. المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleen Islaamaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkuma ustaazni keenyan qareefu nu dabarsaa jiran, haasawaa jiran, فإن الإسلام islaminaan tun fuudhuu irratti nama kaafti. Kajeelchiftee jirti. Dubartiin foon fuulaa akkam fixanne jetti. Dhiirti foon fuulaa akkam fixanne jetti. Haa bultii ijaaranii ahkaama bareechitee himteeti bu'aa fuudhuun maal qabaa? Dhiiroo, huluma qofa firraa bananii hulaa dur gartee mana kophaa galan azuubiin jaani wandalaaxummaa jechuu bara. Namni wandalaaxeen yeroo gartee kophaa galu mana yoo ganama hirriiba irra rafees akkuma irraa bobbee galgala irra deebi'a. Saniif dhiiroo, tanuma hulummaan tunaan irraa banamtuuf namni fuudhamoo moo kiraa namaa namarra deemee namaa wajji galuu dadhabee kaja'uus hin dhabamu beekadhu. Kaanas garagalee hiriyaan tiyya taan duutee taan fuutee jee ka fuudhuus hin dhabamu. Kaan ilmoon takka aanarraa haftuu kaja'uus hin dhabamu. Kolkaaf ka seenuus hin dhabamu. Garuu kana keessatti bu'aan namni heerum dubartiin heerumtuuf maali? Ka dhiirti fuudhuuf hoo maali? Amma dubartii yoo laallee haatee heerumti. Yaani tokko waggaatti dhufe namni walitti deegaa bultii hojii jaarraa fuuldura hojii deemna jee nikaa godhata. Yeroo namni kun nikaa godhatu keessatti mustaqbala fuuldura achi wajji deemna jeeti gaamma yaadanii nikaa godhatanii as garagalteetuma namtichuma gartee nikaa godhate kana gaamma eega inni hayyee gaa wal halaaleeffannaa akkana bilbilaan wal iyyisiisuun faayidaan qabdu, hayyee gaa wal godhannee nikaa wal godhannee hojii jiraannaa hoggaa je yookaan as garagale yookaan arrabsiti ta'a yookaan kabaja dhabdi ta'a yookaan jette jettee deemti ta'a. Itti wallaalee hiike isaa bultiin beeyne mee wan badiin qabuu jetti. Dhiirtinis akkasiitis ni jirti. Mee kanaaf sheekkan bultiin beekan jaa kaan sheekkan dhaluma addummeeffachuu faayidaan isaanii jaa. Dhiiroo, bultii jechuun tun maanaan isii maali? Bultiin Islaamaa waggaa jaan namni kanumatti akkuma ustaazin keenya reefu jaan fedhii qofa baafataniituma deemu moo ilmoo qofa irraa dhalu moo walit dabalatanii riskiin akka nuu dabalamtu gartee harka tokko xuriin baasu jaanii waan walit dhufan takka. Ee bar, namumaa warruma keenya tokkotu fuudhi jeen fuudhee kaja'u jira. Aboo bar, inni takkanaati bultiin jabeeffa gartiin takkanaati ni jiraa mire. Kanarraa wanni nu barbaachisu faayidaan tamaraat midhaan gartee fuudhuun maal qabdi? Maal nama fayyaddi? Fadliin isii hoo maali? Sadarkaan isii maal? Ilmi namaa faayidaa harkataa yoo jenne, yoo namni gartee nama waan takka akka jawaaramni اسأل المجرب ولا تسأل الدكتور jaa. Nama arke gaafadhu, hojiirra oolche. Doktora gaafatinii jaa. Maaliif akkana jenne beektaa? Namni si dura bultii ijaare waan taate gubatee arke. Gubatteen beeytuu ibiddaan taphattaa jeen. Maaliif akkana jaan? Hafuudheen harkiniin jaanii beekamu hin agarre jechuudha. Amma wanni gariin namni gariin amma kanaa dhageesseeti bilbila masanjaraati. Ayyee, maan qaba. Akkas obboleeyyan shayin gaafachaa deemtan taate namni tokko ka inaadaaf fuudhuu jira jedhan. Ayyee, itti fufaa sheekha dhuftanii. Masanjaraati haa. Masanjaraatu akkas nama godha. Akkasitti namni tokko bultii yeroo jaaru kana keessatti bas akkanumatti isa kaasee nama tokko wal fuuna hayyee hoggaa ittiin yaaboo wal haasaysuu kanarra bultii tana jaarranii ka wal godhanna hoggaa ittiin lakkiin ma'a miti suuta waan eega gartee hojii deemne booda wal fuunaa jedha. Kaan ammoo mee dhaabbaa ustaaz. Abshir, abshir, ayyee. Akkasitti tokko inaadaaf fuudha. Tokko immoo hiriyaan tiyya fuutee dhaltee fuudha. Tokko immoo gartee jireenya wandalaaxummaarraa bahuuf jecha fuudhaa jedhan. Wanta na qaceellootti qabadhaa. Tokko inaadaa fi fuudha. Ani hin fuudhuu. Kaan ammoo hiriyaan tiyya dhaltee foon lafee narraa foon fuulaa jireenyuma wandalaaxummaa keessaa bahuu fi fuudha. Jedhan. Islaamni noo maaliif fuudhuu qaba? Tokko immoo shahwaafi fuudha. Jaalala hin kennuufi, isii godda'a, isii miidha, isiin jireenya hin jiraattu jechuu jiruu tana keessatti. Tanaaf maaliif akka fuudhuu qabu? Maaliif akka intala namaa mana fidachuu qabu? Maaliif akka ilmoo horuu qabu? Namni piroogiraama qabaachuu qaba. Piroogiraama hoggaa jennu, ilmoo fuuldura dhaltu, ilmoo tiyya gudeellaan dhalamoo, ilmoo naamusa qabduun dhalamoo, moo ilmoo ol baatee Feesbuuka irratti nama arrabsituun dhalaa, adda baafachuun kee dirqama. Waliigalee, ilmoo Feesbuuka irraa qaayixuun dhalamoo, silaa dur dur jechuu gaafa fuudhanii wal jaalatanii wal heeruman san amantii Islaama irratti bu'urfatanii kan wal fuudhan taate, arraan tana Feesbuuka irratti gariin ilma namaa bahee qullaa wal gadhiisee intala akkanatti dalagu jira. Kun hundinuu bultiin duubaa baduurraayi. Takkaa ilmoon san saahiba badaa saahiburraayi taati. Warri isaanii gaarii ta'ee ilmoon san saahiba badaa saahiburraayi taati. Takkaa warri isaanii jireenya Islaamummaa irratti ijaaramuu dhabuudha namaaf galchiti jechuudha. Sii galee? Namni waan fuudhuuf qabaachuu qabaa jedhan sheeyni keenya akka nuu himaa jiranitti, namni kun maaliif akka fuudhuu Akkasii qabu qabaachuu messengeraa na qaba. baase. Abshir, amma tolchitee dhufteensa. Amma tolchiyaa. Hayyee Gartee faddalutti gaa oofa. Itti jirtanii itti fufaadha. Bultii jechuun kuni, bultii jechuun akkuma dabarsine waan fuudhuuf beekuu qabaa jenne dura. Niin heerumaa dura waan heerumtuuf beekuu qabdi. Niin fuudhaa dura maaliifiin fuudhaan beekuu qaba. وإذا كان الناس مختلفون, ilmi namaa yoo ka wal dhabu taate, tasawwuraata sammuun isaa, yaanni isaa, yaanni namaa yoo wal dhabe, حياة الزوجية keessatti akka tokko beeku kaan hin beeku, jiruun ilma namaa kun yoo ka wal dhabdu taate, tawaqqu'aanni isaanii fuuldura wanni isaan yaadan yoo ka wal dhabdu taate, لا شك متفقون على أمر مهم, waan takkarra walii galanii galuun isaanii hin oolamu. Maali sun? Yaanni isaanii wal dhabuus, وهي السعادة, gammachuu fedhan, ilmaan harkatanii gammaduu, qabeenya wajjiin, san dura jaalalaan Rabbi harkatanii, akkasii Rasuula harkatanii صلى الله عليه وسلم, manni mana wanni ta'e sa'aadaan gammachuun argamuudha. Wanni bultii ijaaraniif yoo gammachuun qabaanne, yoo ka isiin si arrabsitu taate, yoo ka ati isii arrabsitu taate, yoo ka waliin galle taate, yoo ka wal tuffatan taate, gammachuun hin dhuftu. ولكن تتم هذه السعادة, wanni irraa arkamtu ka isii guutamtu jaalalti hoggaa dhufte rahmataa dhufa. Rabbi سبحانه وتعالى maal jee? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون جي. ومن آياته ملكيتان أن تكته الرأي جي ربين. يا الله، أني تكته الرأ توحيدة سيغرسيسو الرأي هي مال قبره. ومن آياته أن خلق لكم, isiniif uumuun eenyu? Dubartii qaama keessan irraa jechuudha. Yoo dubartiin tun sirraa uumamuu baattee amma harkarroo takka fuute wajji rafuu dandeessaa? Yoo harree fuudhi siin jaa wajji rafuu dandeessaa? Hin dandeessu. من أنفسكم jee Rabbiin, lubbuu teessanirraa dhalaa isiniif uumneeti. Intaltummaan namaa guyyaa gartee ati gabbaatee alarraa yoo galuu baatte, arrumaan aamee akkami jettee sii boochi bar. Yaaboo, maaltu maal ta'e bar, jaarsaan dhabee har'a. Eessa kute? Akkuma gabbeetti hin raftu bari. Jaalala beeytu beekan hundaa miti. Holaarra dhaabbatteeti eeyti. Yaa Allah, jaalala beeyti. Duwwa وجعل بينكم, Rabbiin maali jaalala godheeti hii rahmataas godhe, kasummiisi gootee si ajjeefne. Qullaa jala seentee hoo ciifte ableen si waraantu. Qullaa sii jala ciisu kana ableedhaan sirraa muruu sunuma dandeessi bar. Muruu sunuma dandeessi. Ati hirriiba jirta. Waan biyyaa quban qabdu beekte. Kanaas numa dandeessu sun tuytu. Yaa Allah, akkasit duuba Rabbiin rahmata godhee jaalala jidduu godhee, intalti namaa taatee siin dhalin, ta abbee siin dhalin, ta obboleettii teen tahin si jaalattee, si jaalala Rabbiin dubbatee jechuudha. Jaalalamma namni gartee namni amma fedhii fi jaalaltiin warra wal fakkaatteeti jaalalaa hin beekan yoo dhugaa dubbate. Jaalala moo fedhii dhugaa jetteen addan beekan gariin, warri adda beeku, warri jaalala beeku ni xiqqaata. Jaalala Rabbiin kanneessan jechuudha. Jaalalti yoo jiraatte arrabni hin jiru. Tuffiin hin jiru. Wal xiqqeessuun hin jiru. Qullaa Facebook irra wal gallakkisuun hin jiru. Hamtuu walii yaaduun hin jiru yoo jaalalti jiraate. Yoo jaalalti hin jiraanne hoo fedhiidha. Suni waan gartee wannaati jechuudha. Tanaaf gammachuun ilma namaa jiruu keessatti, tanaaf subhaanahu wa ta'ala Rabbiin aayata saniin akkana jee. Tayyib, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yeroo gartee bultii ijaartan duratti, bultii ijaaruun dura maal qabdi? Li'annahaa miftaahu ridallah. Jaalala Rabbii sii banti. Qulfii jaalala Rabbii ittiin qabdu sii banti. Maal san booda watoofiqi subhaana. Eega Rabbi si qunnamsiisee, nama tokko ni kaasisee, bultii nama kanaa wajji si jaarsise, kana Rabbii si qunnamsiise, nama san arrabsiteef irraan ariin jechuudha. Nama kana Rabbii si fide, nama kana jettee namaa fuutee arrabsitee na hiikeetteen ifirraan kuchiisinii. Maaliif? Tokko, wanni barbaachisu mulaaxafati zawja indal binaa bihaa. Namni hoggaa fuudhe dura amala bareedaa kennuuf halkan dura ol seenti. Yaa salaam, numa bareeda. Saboo ati numa malaayika fakkaata. Saboo ati nama akka mulaaxafaa jaaniin. Mulaaxafaa jechuun yaani halkan dura dhufte mataa keessa dhungattee, yaa Allah, takka teetii takka an agarre. Sani lama, wadul yadi, harkarra keessee hoggaa dura fuute akka dubbiin si booda jaartii teessan du'aa'ii tanatti kadhadhu. Guyyaa dura fuute akkam jetti? Allahumma inni as'aluka min khayra, yaa Rabbi, khayriin intalti tun qabdu yaa Rabbi naa kanni, wa khayri maa julibat alay, khayrii gartee isiin irra uumamtee ati uumtee sirra keessee siif beekaa, yaa Rabbi sannaa kan, wa a'uudhu bika, sittiin maganfadha, laal laal laal, min sharrihaa, arraba sii dheeraarraa, hamtuu siitirraa, firaasha kiyya nama biraa ol neeyxee irra raffisuutirraa. Si galtee? Hoggaanan hin jirre hii kabiraa janajjantee kaan bilcheeffachuurraa, min sharrihaa jechuu bara hamtuu isiirra, qabeenya kee fuutee kabiraa nyaachisuurraa. Si galtee? Hamtuu isiirraa isin maganfadhaa. Laal laal laal, akka gartee hamtuu isiisan firaashni kiyya kan banne, yaa Rabbi, manni kiyya kan tuqamne, akka fira haadha abbaa kiyyaa wal nun dhoorkine, akka naafi fira kiyya addan fageessine, amala isii badaa san narraa qabi, hamtuu isii narraa qabi, tajaalala beeytu godhe jechuudha. Hamtuu isii isin maganfadha. Hamtuu isiin irra uumamtee. Sadii, ka'anii rakaa lama hojii salaatu. Hoggaa akkasin mataa qabatee du'aa itti godhe. Maaliif? Namni bar jerjeraan, amma gariin jerjerumaan ka'eeti lafumaan dhaheetuma oofii eegalaa beekte. Akkas hin ta'in dura du'aa itti godhe jechuudha. Wanni sana yaadatanii bara. Asirra wayii na yaadachiifte du'aa itti irratti. Hayyee. Wanni tokkotu, eenyu, sahaabticha tokko Hanzalaa jedhaniini. Hanzalaa bin Aamir kun ka'eeti fuudhe boo gaafa lola Tabuuk tahee, gaafa lola Tabuuk kana osoo lola deemaniiti ahoo jaalatee beekta, jaalalti tun lolaa fi wanni isin qabdu beekte, asumatti ni kaa fuudhe. Hoggaa fuudhe asuma jaartii wanna jee kaanii gaa hojjira fi amma gaa kaylan fuudhe. Garuu alaa kulli haala inni hoggaa fuudhe jihaada jihaada jechuu dhageenyaa wayi dhiqate, akkuma hojii rafetti ka'ee kara jihaadaa kute. Ni lole. Guyyaa lola Uhud kana ni du'e. Hoggaa du'u malaayikaan samii dhuftee dhiite. Hoggaa malaayikaan isa dhiitu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam malaayikaa saafticha kana dhiitu arkeeti jaartii isaa gaafatan, maal dalagii jedhaniidha, akkamiin malaayikaan dhiite, maalirraa jennaan, bara osoo naa wajji qunnamtii godhu jiruuti kara jihaadaa jechuu dhageenyaan dhiisee na biraa kute, janaabdaan bee, tanaaf inni duunaan malaayikaan dhiitee jedhan. Aboo, kunoo namni hoggaa fuudhe akkana ture. Kaan subiinuu jirtu barga nama hoggaa haajaasaa san fixate hayi subii salaati, qaamni isaa kun bututame, waan kana ta'ee lafaa ka'uu hin danda'u. Kiyya haftee musiibaa akkasii takkaan agarrenne akkanaa jira. Du'aa sanitti godhe abbaa osoo jalan seenne rakaa lamaa salaati akka sii qaceeltu sii galtee. Eegasii sadii, salaata rakaa lamaan salaatu jenne. Maaliif? Jaa rajulun yuqaalu lahu Abu Hariz ka jedhan tokkootu, faqaal inni tazawwajtu jaariya, muciyoo takkaan fuudhe, shaabba bikran, dubra sayyibaan of fuudhuun ni taati, rakkina hin qabdu. Dubri maaliif wal dhabdi jennaan, ulamaa'ii natti hin aarinaa, garuu uummanni gartee heerumee jiruus wanni jaaniif sammuun isii tuni busy mitii jedhan. Jaarsuma qofa yaaddi malee waan yaadattu hin qabdu, yaani waraqaa adii jechuudha. Waraqaa adii Waraqaa eenyutu adii. Sumaatu irra katabaa. Taan hoggaas gatteesse. Yaa akhi, nuti meeqa garree yoo dhiiraatii heerumneeti kana, yaa akhi, kun hirriibaa hin danda'uuti keenya ka dursan ni jiraa miire. Yoo du'ellee guyyaa aarte faarsuun dhiiftuuf jaan malee, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Khadiijaa eegaa Sallallahu alaihi isii wasallam. amata 40 ama 25 fuudhee, isii isa dura heerumtee ilmaan dhaltee jirti. Du'a takka Khadiijaa ni jirti. Afaan isii deema. Allah. Yaa Allah. Allah. Amalli isii bareedina. Bareedinni isii Allah. Qureeshii hundaa gaabbaa fuudhuudhaaf. Yoo bareedinattis Allah. tokkoffaa, yoo qabeenyaa tokkoffaa, yoo amalaa tokkoffaa. Yaa akhi, heerumtee maanaa miti. Akkasii amala san qabaattee, bareedina amala bareedaa yoo qabaatte, amaluma santu dhabame. Taan asinni kaa hoggaa goote arraba fuutee kaafsi gooteeti hanqasi boochiftu faata si gootu jira. Duuba Rasuuli sallallahu alaihi wasallam gaafa isii fuudhu, yaa Allah, Sallallahu waan akkasii alaihi Rabbi wasallam. isin haa kennu. Allah. Qabeenya Allah. isiitiin Allah. gaafa dura inni ergamu goda irha goda gartee Hiraa Gaara Hiraa. keessatti waa hin hoggaatti dhuftu, zammiluuni zammiluuni jee laal harukaan irraa fiigu kuni, yaaboo carqii narra guuraa jee fiigaa dhufe. Hoggaa kana jettee carqii irra keessee, abshir jettee, Rabbiin sin xiqqeessu. Yaa Allah, ati rahima maxxanfatta. Keessumma gargaarta. Yaani khayrii hunda amalli ati khayrii hunda qabda. Rabbiin sin xiqqeessu jetteeti kasii ilma adeera sii waraqaa bira fiddee, ilmi adeera kiyyaa keetii kun akkanaati akkami jennaan, naamusa Jibriili samiitti dhufeeti homaatii mijeessa barsiisa akkana turte jaartiin. Duuba qabeenya isiitiin cinaa dhaabbattee, gaafa namni jibbe, gaafa namni irraa dheeyse itti dheeysite. Allah, gaafa namni waa dhorkate itti kanniti. Ilmoo dhalteef, isiitu Ruqayyaa dhale, isiitu Zeynabaa dhale, isii Faaximaa dhale, isiitu eenyugaa ilmaan torba, dhiiraa fi dhala afur ta dhalte jechuun sadii. Dhiira sadii fi isiin dhiira lamaa fi dhala afur dhalte. Taan ammoo Maariyaa Qibxiin ilmoo takka dhalte. Akkas Rasuulli jara lamaan irraa malee ilmoo ni hin harkanne. Sii galtee? Duwwa Sallallahu akkanatti alaihi cinaa wasallam. dhaabbachaa turtee Khadiijaan. Duwwa Jibriil samiidhaa dhufeeti osoo isiin addunyaarra miilaan deemu jirtu, aboo dubartii maa akkana hin taane, yaa abbaayee? Maa akkana hin taane dubartii Allah. kana? Allah. Osoo isiin miilaan addunyaarra deemtu samiidhaa fiigaa dhufee, Khadiijaa si dhufu jira jeen. Hii, as deemu jirti. Weelkaa takka harkaa qabdi. Weelkaa san keessa idaamaa jira yookaan mara waxii moo maal jettan yookaan waan nyaatanii yookaan waan ittiin nyaatanii jira. Hoggaa isiin si bira geesse, salaamtaa Rabbii irraa irra qarayi, Rabbii qam Rabbii dachii samii uume qa. Rabbii jannata qabu Allah. kaa ibidda qabu Allah. irra Allah. qarayi, Allah. anarraayis irra qarayi, yaa Allah. Duuba Rabbiin mana jannata keessatti si ijaaree jiraa jeen. Mana cinqiin keessa hin jirre, ka hiraari hin jirre, ka Allah. keessatti gammaddu si qophaa qopheessee jira. Kanaan gammachiisi jeen. Eessa jirti isiin? Addunyaarra deemu jirti. Gaafa Qureeshii Rasuula sallallahu alaihi wasallam Shi'ibii Abii Xaalib keessatti maaqabii amata 3 guutuu Rasuula irra kaayan. Akka ittiin irraa hin Sallallahu alaihi binne, wasallam. akka ittiin gurgurre, akka irraa hin fuune, akka ittiin heerumsiifne, waa hunda hanga ijoolleen daa'imni kalloo jiiftee kalloo nyaattu. Isiin hatta namni firasii tokko nyaata geggeessaafi ture, Khadijaa bintu Khuwaylid tuni isaa wajjichi sabbartee. Du'a Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa isiin duutu hedduu amata san amata hiraar baase jechuudha. Jaartii kanaati. Eega isiin duutellee re'ee qalee sadaqachaafi ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hatta Aayishaalleen radiyallahu anha irraa hinaafu turte. Sallallahu Takkaa alaihi namaaf hin wasallam. hinaafne jette, nanqaan Khadijaadhaa hinaafu ture. Dubartiin teenya maa akkana hin taane? Maaliifi jaarsa tokko hoggaatti seente arrabsuu, addunyuma jala fiiguu, aboo uummanni diil filate akkana. Tayyib, du'a gurbaan kun Rasuulatti dhufe. Du'a intala na dhiiftee na biraa deemuu sodaadhe. Laalkaa xiqqoo namciyyooni, ani xiqqoo nama guddaadha. Hii, du'a kamiin ta'a? Faqaala Abdallah yaani an Ibn Mas'ud akki jeen, inna al-ulfa min Allah. Hariiroo waliin nama hidhu Khaaliqarraayi. Hariiroo ka waliin nama fidu isa min Allahi, wal farqu min ash-shaytaan, hatti nama baasu shaytaanarraayi, ka gargar nama guuru. Yuriidu an yukra ilaykum ma ahalla Allah lakum, waan Rabbii halaal isinii godhe isin jibbisiisuu barbaada. Fa'idaa atatka fa'amaraha an tusalli, oggaa intalti mana dhufte rakaa lama salaati jiin, si duwwaan rakaa lama haa Okay. Baarakallahu fiikum, sheekha keenya, itti nu deebi'a. Bakka ajaa'iba irratti adda wanni goone. Itti nu deebi'a, itti nu deebi'a. Quxurii takka takka naa kaaya. Intarneetaatu wanni na godhe tolchuun ture. Bakka ajaa'iba irratti dhaabne duboo, sheekha, lakkoofsa tokko tokko kaaya. Okay, isin fideen jira. Haya. Hayyee, itti fufa. Akkana jeen, afran kana yeroo wajji rafuu deemtu afraffaan wayim bismillaahi jechuu qabdaa jeen. Hoggaa dura wajji rafuu deemtu. Waan hin taane darsa keessa fiiginii jeen. Bismillaahi. Bakka sanitti kamittiin bismillaahi jaan jeen. Dura bismillaahi jee. Hoggaa warra isaa dhufu. Allaahumma jannibna shayxaan. Yaa Rabbi, shayxaana nurraa fageessi. Wajannibi shayxaana, shayxaanas waan nu razaqterraa fageessi, du'aa tana jechuu qaba. Namni hoggaa jaartii wajji rafuu deemu, yeroo qunnamtii godhu, bakka san Rabbi nu haa yaadachiisu, nama hunda Rabbi haa yaadachiisu. Yeruma hundaa waan kana jechuu danda'a. Qaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbi akki jee: فإن قضى الله بين isaan lamaan jittutti yoo Rabbiin ilmoo murteesse, ilmoo san shayxaanin dararuu jan. Shani, كيف يأتيها, akkamitti itti dhufa. ويجوز له أن يأتيها في قبلها, dubartii hoggaa itti dhufee wajji rafuu deemus bakka Rabbiin itti uumeen itti rafuu qaba. Bakka biraatii jechuudha. Jihatiin shaa bootummaan itti rafuu deemu bakka san ta'uu qabdi. Bakka biraa ta'uu hin qabdu jan. Dura tahee bilanii har'a masanjara ammaa istii godhan dhiiroo. Ajaa'iba, guyyuma akkana akkanaati wanni qaban, isaanis chaansii qaban. Ayyee. طيب, akkamitti jennaan, duwwaan ta'ee duraan ta'ee jaartii isaati, garuu bakkee hojii rafu bakka Rabbiin itti uume san ta'uu qabdii jan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akki jedhe: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Ooyiruu teessanii jedha, dhalaan tun halaal keeti jechuu eeganii kaa godhattee kara feeteen itti koottuu, karaa kam bootaan bakkuma takkittii ta'uu qabda. Filima faranjii ilaaltee akka isaan dalaganittiin dalagan ji'inii karaa Rabbiin sii godhe qofatti wajji qunname. Yoo karaa maal jettan gaa, hudduudhaan achiin qunnamtii gootu taate, qawmii Luut taata. Ummata Luut Rabbiin Jibriil itti ergeeti, Jibriil akkasi dachii waliin ol fuudhee hamma malaayikaan samii keessa jirtu laal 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 iyyeensa saree dhageessu takkatti ol fuudhee gad deebisee dhakaarra roobse. Yoo kara saniin jaartii ka faranjii Aararraa kan ka'e jechuu, dubbii tanarraa aarurraa kan ka'e. Dallantuurraa ka ka'eetu waan kana fide. Ara namni takkaatu gaaf tokko gaafii na gaafatte, bilbila na dhooyte. Miciyoo saahiba kiyya takkaa jira jette. Abbaan manasii bakka san barbaadaa jette. Garuun isii dhukkuba gartee kintaarootuma, maal jettan, bawaasir haramni jedhuun tokkootu itti dhufe. Hin dandeessu, silaa rakkina hin qabu, garuu dhukkuba sanii jecha hin dandeenyeeti. Sahiin jedhuwa osumaan ani fatwaa hin godhin, osoon ani hin dubbatin, rakkina hin qabu san murteessite, ajaa'iba jeetiin, ajaa'iba nama keenya beeka dhufa, faranjii miti. Namni keenya amma akkana ta'ee jira. Wallaahi nama akkana jee na gaafatee jira. Sa hoggaa qunnamtii jaarsaa hojii gootu faranjii hojii raftu laalleetti nuti hojii rafna, wanni sun hammeenya ni qabdi warra ja'u jira jechuudha. Ilaa haddii tanaa warra geesse, wanni kun haraam callaadha laaluun jechuudha, iyyateetis irraa gaafatamta. Tanaaf Rabbi subhaana wa ta'ala bakki si halaal godhen itti dhufu qabda. لا ينظر الله, Rabbiin hin laalu jan, إلى رجل, kara gurbaa, يأتي امرأته في دبرها, hudduudhaan jaartii ka wajjiin qunnamtii godhu bakka san keessa jechu, hudduudaanii Rabbiin achi godhe isinii galchu. Bakka san ka wajji rafu Rabbiin hin laaluu jan. Ammas من أتى حائضا أو امرأة في دبرها. Nama isii dhiini itti jiru, dhiiga dhalaa haa ta'u, dhiiga baatii haa ta'u, katti dhufee bakka san wajji rafe yookaan karaa duwwaatiin tana kan godhe jechuun maal jaan, inumaaf كائنا من كان, nama fedhee haa ta'u, warra gartee dhugaa waan Muhammaditti kafare jechuu jira, warri hudduudhaan rafu san, warri karaa kana deddeemu jechuun waan kanarraa beekuun barbaachisaadha. طيب, dhiifama gaa ustaaza. لا بأس, waan ajaa'ibaati. Torbaffaan akka gartee fedhiin irraa fixuu dandeessu, ajirii karkattu maal goota? Waan akkanaa dubbatina hin jiin, ani hin jenne. Torbaffaan alwudu'u bayna aljimaa'iin. Yeroo gartee qunnamtii gootee kaate if darbiteen ciisin isa garaa seenis teenyaa godhe ilma dhiiraati keessaafuu isiin isaa gootu uduwadhu. Yeroo uduwatte haaretti saadha manaa tan hoggaa hojii rafan suwaaba ni qabaniim sahaabonni rasuula dhufanii sallallahu alaihi wasallam sa jaartii yoo hojii rafne jaartii yoo fedhii guunneef suwaaba ni qabna jennaan mee na dhagayaa jeen. Dhalaa zinaa halaal takka haraam takka yoo zinaatti godhe diliin irra ni jirtuu jeen ni jirtii jaaniin. Jaartii soggaa wajjiin qunnamtii godhee fedhii irraa fite suwaaba akkasitti hirkataa jeen. Beekoo qaba jechuu dhiirti ilmi dhiiraa na dhagayatti siifiin ibsa abbaayi. Oggaa gartee fixattes sagaraa seeni uduwadhu. Al-ghaslu afdal dhiqachuutu irra caala duu. Oggaa qaama dhiqatte mirqaanaan sii dhufa. Haareetti itti deebita jechuu. Qunnamtii godhuudhaaf haareetti ni dandeessa. Sagali ightisaalu zawj jaarti zawjayni ma'an. Oggaa qaama dhiqattaniis isiin isaa saabuna sirriitu ati saabuna itti rigi walirraa dhiqaa jechuu. Kuni beekadhu. Bara bakka kanatti nama takkaa duydaa of hin dhaqqabinii jira yoo jaartii harkate ta duydaa. Takkaa rigee hin beekne. Isiis ta'e isaas ta'e qaama walirraa dhiqu saylaffaan qaama hojii dhiqadha. Jaalala fiddi. Seentanii qaama hojii dhiqachuu. 10. Ergamaan Rabbii godhee jira mee bakka qaama waliin dhiqatan kana. Qaama dhiqatee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Aayishaan dubbatanii saafaa keessatti bishaan fudhataniiti asiinis qicattee inninis asiin qicatee wajji dhiqatan. Yaani wanni akkammaa kun hin jiru beekte bishaan waraabbataniiti wajji dhiqatan kun jaartii wajji dhiqachuun homaan qabu. Yaani jaartii teeti illaa wajji huni raftaa qaama seentee sagaraa dheeytee wajji dhiqattee saabuna itti riidee irraa dhiitee as deebi'uun homaan qabu. Allah Allah. Haaya yoo janaabdaa qabdu san duwwa yoon dhiqanne hoggaa rafuu deemtu uduwattee rafu qabda jedhan. 11 maa yaxillu lahu min alhaa'id dhiini guyyaatti dhufe dubartiin waan halaal sii ta'u dubartii hoggaa dhiini itti dhufe irraa dheeysitaa firaasha kopha fudhattaa moo mana kophaa dheeytee rafu nyaatarraa nyaatta moo irraa nyaattu ee alma dhiiraa duuba wanni sii hayyamu mudhii ol itti bashannanii taphadhu fedhugaa akkana armaani akkasitti haali beektaa akkasitti sii halaal Tani inni hojii jiru garaa jala kaayatanii hojii rafuun ni taati. Maaliif hin taane? Dhiini Yahudaatu dida dhala Yahudaan dhalaa dhiinitti dhufe nyaatarraa nyaatan mana tokko hojii rafan ittiin dhiyaatan bakka takka rafan. Islaamni garuu yeroo dhiinitti dhufe mudhii ol wajji taphateeti fiqqabee akkasii wajji rafa. Abbaa ilma dhiiraa irraan dheeysin akkana. 12 waan isaan nikaa hoggaa ol godhatan niyyatan irraa wanni isaanii barbaachisu nikaa isaanii keessatti. Sheekha bakka fiqqabii tanatti yoonii fi shurufkaan wahii sit dhufte yoo mee akkam godhuu qabda takka isiinoo maal jechuu qabda? Waan takkaa jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaal maal jee hadiisni. Sahaabota gaafatanii gurbaan huccuu bareedduu uffachuu fedha. Kophee bareedduu uffachuu qaba. Akkamii jedhanii gaafitti dhiyeessan. Jennaan Rabbiin bareedaadha. Waan bareedduu jaalata. Boona jechuun kophee bareedduu uffachuu miti. Huccuu bareedduu uffachuu miti jedhe. Duuba Abdallaa ibn Abbaas akki jee uhibbu an atazayyana li zawjatii kama uhibbu an tatazayyana lii jedhe. Jaartii tiyyaa bareeffachuun fedha akka isiin naa bareeffachuu fedhutti. Ilkee kan su'aa akkanne huccuu maxbaqaatiin mana nyaataatiin dhuftee jala seenuu hin qabdu. Yeroo dhiinitti jirus akka tottolfattee urgaa shittoo urgaa rafuu deemtu shittoo urgooytuu morma kana jala gootee fiqqabdee jaartitii rafuu qabdi. Huccuun isiisis nyaata urgaa gootee nyaatte qaama dhiqattee tolfattee jala seenuu qabdi. Qulqullina eeggachuudha qabdi. Mana keessatti huccuu gartee maaliin siin jaagaa maarreen keessaa mul'attu uffattee dura deddeemuu qabdi jaarsasiiti. Kuni homaan qabu akka jee tokkootu hoggaanii fi huccuu gartee maarreen keessaa mul'attu san uffattee hoggaa olaanaa irraa bante jaarsumaaf isii malee namni jiru beete. Aara yoon qabaadhe niin fixadha jee. Yoon dadhabbii qabaadhe niin fixadha jee qaamuma isii garraan. Du'a maa dhalaa biraa kana jala ceceetee barbaaddaa jennaan tokkoon jaartiin tiyyoon tottolfattuu jee. Maaliin jeen hin dhaqqabdu jee tolfachuu. Akkami jennaani tiyya tolfachuu hin dhaqqabduu jee. Maaliif akka gartee dhalaan tun hedduu jira. Arabni waajah. Dhalaa jaatti hin dhiyaatin jee ilma isaatii dhaabe seenuuf illee deemu sanirraa tan tottolfanne, dhalaan tottolfanne irraa fagaadhu jeen. Dhalaa ammaas dhalaa daawwituma dura ooltu ta nyaata jaarsatti hin kanneen irraa fagaadhu jeen. Mucaa kiyya, si galtee? Dhalaa arraba dheerattus irraa fagaadhu jeen. Dhalaa jaalakkaawee fiiti jahaniin si hime kana jeen. Mucaa tanuma ammaas kaatee warra keenya nageessi, warra keenya achi nageessi, achi akkasina godhi jechaa ooltus irraa fagaadhu jeen. Tagartee jaarsa duraa dubbachaa ooltus irraa fagaadhu jeen. Jaarsi irraa du'ee gartee jaarsuma sii dubbachaa oola irraa fagaadhu jeen. Qulqullinni barbaachisa. Oromoon akki jettu dhalaan shani jaan, bifa shan qabdi jaan. Takka shanii Faaxumaa Nabii jiraa jaan. Rabbi isin haa kennu. Suni ajaa'ibaati. Suni ta yoo jaarsi aare dhungattee aara irraa buuftu fi qabdee, si galtee? Ta ajaa'ibaati. Nabiitii jaan. Raaziyaa jechuu ta salaata irra si kaaftu, ta kheyrii irra si gargaartu. Taanoo jennaan shanyii bashooti jaan. Shanyii adurree. Adurreen akkam jennaan numa ciifti, daaraa keessaan kaatu. Tuni nyaataa sirraan harkattu, hirriibaa sirraan harkattu, gizee hunda mataa hidhatteetuma asiin na dhukkubatteetuma ciiftii jaan. Rabbi sirraa qabu. Hayammaasoo sadaffaan jennaan shanyii re'ee jiraa jaan. Akkami jennaan darsi meeshaan as guute jechuun guute azubii mana waldalaatteedha. Hoggaa meeshuma caccabsitee hoggaa aartee ati wal meeshuma tana fuutee gidaara gallakkisu. Bashaq! Tanaasuma takkanaa jiraa jan. Ammaasoo jennaan shanyii sareetii jiraa jan. Akkami jechuun jennaan gaafa keessummaan mana kee dhufte isiin gaafasuma yaa'ii si gooti. Maali nyaatamaan godhin, keessummaa jira hoggaa jetteen maali sii godha, maaltu mana sii jira hin godha. Maare maare maarte keessummaa irra si kaate, keessummaan feeti, sareen hin feet akkasi jedha. Ni dutti, ni dutti. Tamaayyii shanyii harreeti jedhan. Dahaba uffattuus isiin isuma booseetii jechuudha. Rabbiin booseetiin godhini, qanxuu Rabbi haa godhu. Akkasi du'a akkuma dubbanne niyyaa qabaachuu qabanii jenne yeroo dura ol fuudhu namni. Niyyaan isaanii. Mee sheekha, bakka shittoo tana, fakkeenyaaf shittoo mana keessatti hoggaanii fi godhattee babbareeffattee huccuu shittoo qabdu saniin ala gabbahuun oo laata akkamiin ilaalama? Gaaf tokko Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala taa'u jira. Kana takka dhuftee irra dabarte. Eessa deemtaa jeen. Masjiidattiin deemaa jettee, deebi'ii janaabdooytee jirta, deem qaama dhiqadhuu jeen. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam akki jee: ayyumaa imra'atin, dubartuma taate waa taatu, ta'axxarat, shittoo dibattee, wamarrat, dhiirarra ka dabarte, dubartiin san akka nama zinaa, dubartii zinaa gooteetii jedhan. Maaliif dubartii shittoo dubartiin islaamaa wanni isiin qabdu shittoo mana keessa tottolfattee hoggaa ala deemtu tolfachuu. Tayyib, asirra wayii na yaadachiifte. Bareeffachuu fi kana keessatti dubartiin gariin hoggaa ala deemtu tottolfatu. Ni hunda qabdu. Tayyib, dahaba kana hokkami. Funyaan urattee, gurra urattee, gaamorma urattee dahaba fixeessi. Harkaas itti keessa. Takkaatu gaaf takka dahaba akkasii uffatteeti ilkee kana gaafa sani jira dhawaa keessatti. Salaam jennaan akkasi qabdee akkasi jetteen, tuunis maaliif as garsiifachuu harkatti hoggaa kaayyattee hoo akkas jaaniin haa jaanii sa'a bareedduu hoggaa bitatan. Asin morma uffattee deemti, beektaa, dhiiraa bira jira tokko, gurbaan tokko jeen. Way oowwi nu fixee jettee akkas gootee beektee firraa bante, fooxaa dhahaa baasee jira. Garree jeeni. Duuba akka dubartiin gariin dhiira hoggaa agarti. Obboleessuma isii seetii tottolfattee daaba uffattee dhiira kana hoggaa bira deemtu, jaarsa birattuu kan tolfanne alatti tottolfatti, wanni kun dogongora. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka jee walaa yakhda'na, miila isaaniitiin dubbateeti ziinaa warra nama bira bireeffachuu qabdu abbaa, obboleeyyan, abbeeraa lakkaaweeti gaa jaarsa, ilmoo isii, ilmoo gartee jaarsa isii yoo ta'es kana lakkaawee fideeti. Walaa yadribna biarjulihinna, hoggaa deemtu fiidee miilaan dachii dhooytee. Maaliif yaa Rabbi dachiin dhooyne jennaan, liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna jedhe. Dahaba gartee miila kaayattee deemtu san dhalaan dur shakamsaa san akkan dhageenye jedhe. O'o maaliyyaas uffattee isii garsiiftu jechuu. Miilaan akka dachii dhooytee hin dhageessifne jee khilkaala ka miilatti uffatanii deeman Rabbiin. Hanqas takka Ni dubartiin jira, ni Islaamaa jira dhugaa. qabdi. Jaarsaaf ammoo tottolfattee dahaba qabdus uffattee jaarsa isii biratti bareedu qabdi. Duuba obbo kana akka dubartiin isin aarre isiin ni babbareeffatti, inni hoo dhiiroo maama kiyya ka miilaa hundi kanneen jala seenaa laakkas ta'uu hin qabu. Akkuma isiin bareeffattutti inninis tottolfachuu qaba, bareeffachuuf qaba. Sii galtee bareeffachuuf qabaa jechuudha. Haaya. Oggaa gartee wal nikaa godhatan amma dubartiin gariin Mana deebiteeti qaama dhiqatteere intaloon Umar ibn al-Khattab dubbiitu nuun kute nuun fuudhee nuun. Dhalaan sahaabaa bar akki jedhan bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul Ahzaab keessatti dubbateeti. Innamal mu'minuuna dhaabboo mu'mina irraa dubbateeti. Oggaanii fi aayata Rabbii dhagayan jee suuratul Ahzaab kana keessatti mu'minni jee qaaluu sami'naa jaan jee oggaa dhagayan marhabbaa jaan jee jecha Rabbiitiif ka Rasuulaa oggaa dhagayan marhabbaa jaanii jee. Ummanni gartee sahabaa san akka durii mika keenyaa miti. Amma gartee dur wan dubartiinis wanni barbaaddu Rabbii waan kana haraam godhe jennaan amma gaafa farshoon haraam taatu taraa meeqaffaa irratti haraam taatu san sahaabonni dhageenyaan Madiinaa tana yaatee bakka hunda wal geesse. Farshoon sun jechuudha. Maaliif? Maagata galaana yaatee. Galaana yaatee namuu caccabsee yaasee yoo fakkeenya fudhattee amma sahaabticha. Aatiin yaadalmaa. Sahaabticha gartee Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti dhufe sana haa yaadadhu. Maa'iz gaafa zinaa godhee Rasuulatti dhufe. Meegaa qaalii Rabbii godhuu keessatti osoo nam tokko zina gootee deemin jiin sammuu isaa keessaa waywaatee dhugaa tokkootu saahiba isaa tokkoo kaase haa jedhanii malee keessa damiira isaatii kaase. Rasuula dhufee sallallahu alaihi wasallam zinaan godhe irraa garagala. Zinaan godhe irraa garagala. Taraa afur hoggaa jiru aboo way farshoo dhugee mee laalaa sakraana way maraataa maal ta'e jee laalanii homaan qabu jedhanii fayya qaba. Aboo zina goote ee haa godhe akkasi cafaqan jechuudha. Intalti duwwa dhuftee Rasuula sallallahu alaihi wasallam zinaarran godheetiin garaa qaba jetteen dubartiidha beekan. Garaa hin qabaa zinaan godhe jennaan yaa akhi dhugaan garaa qabda ee haya deemi hanqa dhaltuu jeen. Dhalteeti ilmoo fiddee dhufte. Haya deemi ilmoo naasii jabaattuu jeen. Nyaachisi hanqa ilmoo waa nyaachuu geessuu jeen. Hamata lama teessee dhufte. Ilmoo isiisan sahaboota kanneeti guddisaa jeeni isiisan cafaqamtee duute. Wallaahi jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa san. Sallallahu alaihi wasallam. Tawbaan intalti san tawbatte warra Madiinaatii osoo hiramte wal geessii jee. Gaafa maa'izoo gaafa isa hamatan si galtee gaafa san hamatan wallaahi jee jannata ajaa'ibaa keessa garagaggalu jiraa jee ummanni akkas ture warri cafaqame kan ija oddaan baasa maa'iziis osoo jaartii qabu zinaa godhe isiinis gartee osoo jaarsaa qabduu zinaa goote ammoo namni kaan osoo zinaa hin heeruminii zinaa godhe suni amata takka taraa dhibba cafaqameetuma biyya san irraa baafama akkas qaba malee hin ajjeefamu. Warri ajjeefamu nama heerumee jiru yookaan nama fuudhee jiru. Irra dabarraa wanni jecha kana tuqeef nuti wanni irraa haasa'u jirru ta biraati qaalii Rabbii godhuu keessatti. Akkana qaalii Rabbii godhuu keessatti jechuudha. Mee amma Yaasiriif hudduu duwana deebifte yaaboo. Haadha isaatii fi Yaasir kun qixaaxamu turan. Mee maatii sadii ilaal boo diin waliin qabaachuun tun akka bareedu. Abbaan diin qaba. Haati diin qabdi. Mucaan diin qaba. Waliin qixaaxaman. Yeroo san Rasuulli hoggaa irra godhe. Isbiruu yaa aala Yaasir. Inna maw'idakumul janna jechuun ture. Aboo obsaa yaa warra Yaasir. Manni itti galtan jannata jeen. Du'a Sumayyaan nama Habashaati. Waraanamtee ajjeefamte. Yaasir lammii Yamani ni du'e osoo mucaan gaafa Mu'aawiyaa san du'e akkasitti diiniif wanni ta'aa turan. Bilaal wanni akkasitti dhakaa guddaa san obsee oowwa makkaa san obsee qixaaxa tumaa ijoolleetiif lafarra chorreessaa waa hunda obsee Rabbi kafruu wanni dideef maaliif? Rabbi jaalata. Aboo nuti Rabbi hin jaalannu. Amma dubartii takka sheekha ustaaza kiyya dhiifama illee naa godhi. Laa baasa homaa rakkoo hin qabu. Yaaboo Rabbi jaalanna. Halaal irra wal fuuna. Garuu ummaa humaa hin qabu ni kaan si godhadha akka Rabbiin nutti hin dallanne yoo jettee maallaqa sana hin qarkattuu numan amantu. Wallaahi hin eeyyamtu. Maallaqa hanqa kannituufi hin eeyyamtu. Aboo booda Rabbi furmaata fide yoo jetteen illee hin eeyyamtu. Aboo ni dogongorra ilmi namaa kun Rabbiin nutti dallanna la ammoo sahaabaan intalti takka Rasuula dhuftee sallallahu alaihi wasallam na fuudhi jettee. Sallallahu alaihi wasallam. Haya. Laaleet irraa garagale. Miskiinni tokko hin jiruuree ka waa barbaadu. Rasuulli dhiifnaani yaaboo eega si didde eega si hin ta'in anaa kan ni jeen lafaan jira. Jennaani jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maaree ni qabdaayee jeen waan itti fuutu hin qabu jeen. Aboo amartii sibiilaallee taatu deem barbaaddadhu jeen. Barbaadee dhabee dhufeeti marxoo takka ta uffatu malee hin qabu, takkittii marxifatu malee dha akkasi jeen. Haya, Quraana xiqqishoo ayatii 20 kana qaraayisi jeeni, marxoo takkittii wajji uffatanii wajji rafan, qawmaa takka hin qabne akkasi wal fuudhan. Dur ayata barsiisi jechuudha. Ummanni sahaabaan dur akkana ture. Sitirii jechuu. Dubartiinis yeroo dura heerumte wayanbagii lahaa lahuma inniniis Rabbi diin isaa tiifachuudhaaf akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Sallallahu alaihi wasallam. Dhiirti hoggaa fuudhe walqixa diin isaanii guutame jedhan. Waan hafe keessatti haa Rabbi sodaatanii jedhan. Niyyaan isaanii zinaarraa iftiisuudhaaf bultii ijaaruu qaban. Akka haraam dalaguurraa, akka Rabbiin irratti hin dalaynerra, itti hin dallannerraa. Yaa ka osoo jaartii qabduu ganda keessa fiigdu. Yaa ta osoo jaarsa qabduu zinaafi fiigdu. Rabbi si haa qajeelchu. Sii galtee? Yoonii fi gartee sadaqa Rasuul sallallahu alaihi wasallam duuba maal jedhu? Sallallahu Wa fi alaihi bud'i wasallam. ahadikum sadaqa. Yeroo qunnamtii gootus niyyadhu yaa ilma dhiiraa. Isiin isaanii jettu sadaqaan harkatta jee. Duuba hadiisa reefu dabarsinee dhufe. Ayaati ahadunaa tokkoon keenya ni dhufa. Fedhiin isaatti jirtu ajrii ni qabaa jennaan duuba Rasuulli ara'aytum law wada'aha fi haraam akaana alayhaa fiihaa wizr, diliin irratti hin jirtu yoo ta haraam yoo jirafte jennaan, qaalu bala, ee janiin. Duuba Rasuulli fakadhaalik, akkasumatti idaa wada'ahaa fil halaal, jaartii wajji hoggaa rafe suwaa barkataa jeen jechuudha. 13 itaa kullu min azawjayn haqqul aakhar, haqa isaa eeguu qabdi, haqa sii eeguu qabaa. Wajji jiraachuudhaaf haqa isii eeguu qabdi, haqa isaa eeguu qabdi. Amriin lammaffaa wanni gartee nafsiyyaan zawjayniin amala walii baruu qabaniya. Yanbaghi ala rajul, asirra wayi na yaadachiifte. Ibn Siiriiniitu gaaf tokko fuudhe. Yeroo fuudhu intala takka fuudhe, amata 20 takkaa waliin lollee jee. Maali sababni si jennaani, gaafa dura fuudhee mana fide mataa qabatee du'aa itti qare, ka'ee rakaa lama hoggaa inni salaate isiinis kaatee salaatti. As deebi'ee hoggaa inni silaa wayiin jajjajee boo dhaabbadhu jetteen bakka tanitti. Maaltu maal ta'e jennaan. Maaltu maal ta'e jee, maali jennaan, boo na beektaa jetteen, ilmaan adeerraniitiin qaba, dhiiseetiin dhufe, an sirraa alagaadha. Wanni sitti heerumeef an sitti irraan mana kee ol seene amala keetiis naa himi. Ollaarraayis namaati jaalattu. Amala namaan mana keetis namaan ol naqu. Firaasha kee namni ol seenu hayyamamu. Kan ollaa naannawa irraas nama jaalatu. Waan feetu hunda naa ibsi, waan jibbitus lafa naa kaayi jetteen. Akkasi waa hunda lafa kaa dhugumaan jettee jeen, akkasin laalee ee lafa kaayee fi ama 20 takkaa jetta tokko waliin hin jenne. Akkana ture. Amala walii, nafsiyyaa walii beeku. Suluuka walii beeku. Waan inni fedhu beeku. Waan isiin feetu beekuudha. Amma namni alatti amala walii ala barraa jedha. Wallaahi dubartii alatti haaseessitee amala baruu hin dandeessu. Dhiirallee alatti haaseessitee amala isaa beekuu hin dandeessu. Yoom beekama namni? Hoggaa mana wajji dhufe beekama. Tanaaf suluuka walii eeggachuu, waan jaartii jibbu beektee irraa fagaachuu, waan jaartiin jibbitu beekee irraa fagaachuu, hariiroon isaanii akka tokko tolchu jechuudha. Maaliif? Du'a dubar waan rajul gurbaan kun jaartiin isaa, haati mana isaa tun xabiyaa isii yoo hin beekne, waan isiin jaalattu, waan isiin jibbitu yoo hin beekne rakkoo dhufa. Isiinis akkasuma jechuudha. Amriin sadaffaa wanni barbaachisummaa razaan tun jiruu isaanii keessatti nafsiyyaa walii eega beekanii, amala isii eega beeke, amala isaa eega beekte, ahammu amri annahu kullu maa tasma'u min al-aakhariin innamaa huwa tajaarib. Nama wayirraa baratta malee waan isaan jarrabanii kuni wanni jettee hin fudhatin jechuudha. Shakhsiyyaa namaati. Daruuraan lama namarraa hoggaa dhageessu isaatu itti ilaale malee ati itti hin laalle jechuudha. Akkasiin tahaanis hin taatu. Akka ollaadhaa itti bulu, ollaan akka itti bulutti hin bulaan hin taatu. Akki jettu Oromoon Hin taatu. Taa'aa lama qabaatanii farda lamarra hin taa'anii jedha. Adda jette jechuudha. Akka ollaan deemutti hin deemtu. Ollaan takkaatu jaarsaan ollaan bara isii dahaba bitaaf, isii waa hunda godhaaf jennaan, akka ollaan naa godhi jetteen, akka ollaan namni jiraachuun ta'u akka ifiitti jiraata jechuudha. Amma dhalaan gariin abalu bar jaartii kana jiraachisu jira. Abalu kana godha. Abalu kuni faayidaa hin qabu. Inni hoo jaartiin abalu jaarsaa hojii kana jiraatti akka sunis hin fayyadu. Wanni fayyadu mana isaanii keessatti jechuudha. Kan namaa osoo hin taane ta isaanii ilaaluu qaban. Lama, aatii nafsaka, lubbuu teetiif kenni, jaartii teetiifis. Yeroo kanniif taa'i, haasa'u isii dhaggeeffadhu. Yoo dhabde fiishkaa gartee afaanii qabadhuuti haasa'u, dhalaan tun haasa'u feeti, firraa baasuu feeti. Hoggaa dadhabde waan hafe borutti deebina jiin. Dhugaa keete wallaahi. Haasa'u kana feeti jettee akkasi. Maaliif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam asirra daliila qissaa Ummi Zarri, qissaa dhalaan 12 jaarsa moo 11 moo kana jaarsa goote ta gartee kitaaba Muktasar Bukhaarii keessatti dhufe san, qissaa san guutuu dhaggeeffateeti hamaayyii san nama nagayaati akkasii sii ta'a jeenanis takka jalaan hambifne. Egaa dhaggeeffateeti hoggaa isiin fixatte, Aishaan hoggaa haasa qissaa tana himtee isiin fixatte, anis akkasiin sii ta'a jedha, akka Abii Zarrii fi Ummu Zarrii sanii sii ta'a jedhe. Maaliif yaani dhaggeeffachuuf qabda. Amma dhiirti gariin hoggaa isiin haasoo eegaltu dhaabi nurraa gatti hatun maal dhawatti bas, isiin wannuma hin qabdu akkanaati jira ta'uu hin qabu. Yoo dhabe kumaan siin jee fiishkaa qabaatee godhee carraan amma gaadhume ni rafne jechuu qaba. Ammaas wanni isarraa barbaachisu xarafa al-aakhar sadi haawil an tushira xarafa al-aakhar, jaartii tee tana isiinis jaarsa akka jaalatu ibsuuf qaba. An siin jaaladhaa isiin mari'attee jaalalatee ibsuu qabda. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa lola, gaafa sulee Hudaybiyaadha, Ummu Salama wajjin osoo niifichi dhaqanii gaa Qureeshiin jihaada maali umraa godhuu dhoorkite. Sahaabonnis umra goona jee warra muratee deemu jira. Aboo dhaabbanne qalaa jeen haaddadha amata dhufu goona sulii araara buufnee jirra jennaan cal jaanii dijannamu. Sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti Ummu Salamaa bira ol seenee Ummu Salamaadhaan akki jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yaa akhi, Sallallahu alaihi jarri wasallam. Qaalii kiyya godhuu dideeti, Rabbiin dallansuutti buusuun sodaadhee jennaan ati gabbayii dura qalii haaddadhu jetteen. Oggaa isaa harkaan akkasii ummanni mataa rifeensa wal cicciruu gahan jechuudha. Marii jaartii qaalii Allah, jaartii Allah. fudhatanii oggaa isiin ajaja sikka waan takka yaani itti mari'attee marii isiitis fudhachuun ni taati. Siin jaaladhaa ibsuu qabda. Jaalalatee ibsuu qabda. Jaalalasii ibsuu qabda. Akkamitti? Shanii afuri ta'allam antusni nama faarsuu barachuu qabda. Dhiiraatiis isiinis faaruu barachuu qabdi. Namni si ga'u hin jiru jettiin. Yoommoo jaarsasiitiin ah way abalu numa bareedaa bar jette. Way sagalee nama sanii bareedina jette, balleessite bultii isii. Yoo inni intalti tun numa bareeddi jee, bultii isaanii balleessan. Nama wal faarsuu, isiinis isa malee hin faarsin, inninis isii malee hin faarsin. Yeroo nyaata godhaniis mana nyaataa hoggaa seenan yoo isiin distii asii nyaata kana goote, inninis takka dhungachaa nyaata hojii godhuu qaba. Akkamitti daliilli? Rasuul sallallahu alaihi wasallam, Aishaan akka Sallallahu alaihi nuti haati wasallam. keenya mana hoggaa seene khidmaa mana nu tajaajila jetteen, waan warra isaa keessa godheeti ka huccuu hodhu hodhee, kophee hodhu taatees godhee, waa hunda godhe jechuudha. Yeroo salaanni ga'e akka nama nun beekne tokko deemaa jetteen. Rasuula irra hin caaltu ati. Allah. Jaartii tee Sallallahu gargaari, alaihi nyaataaf wasallam. godhi. Guyyaa tokko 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 harka kee garsiisi, yoo uffata taates akkas godhi. Tayyib, shanaffaa, ustaaz, dheereessine ladha. Laa baasa, Min laa baasa, aljafaa. Rakkoon qabu, waan ajaa'ibaati. Min aljafaa, goggogina irraa namni wal mari'achuu dhabuun, wal isatti jaartiin jaarsa yaaduu dhabuun, jaarsi jaartii yaaduu dhabuun, yaani inni ittiin bilbilu isinis ittiin bilbilu, yaani wal quban qaban, jafaa jechuu. Jaarsa jaartiin osoo mana kana keessa jiranii wal hin dubbisan, zim zim. Isinis hin dubbisu, nyaanni dhugaa darbatee kutee, oggaa hirribni ga'e ciisee kutee. Warra hirribaas wajjin ji'eetuma achi deemee dhiqatee calja'u jira. Kunis dogongora. Afuri, jaalaltii akka ililliitti jaalala guddisuu qabdii jedhan. Guddisuu qaban. Bishaan jala guuruu qaban yeroo hunda. Annal asla hundeen zawjiin jaarsi fuudhuu keessatti sakiinaa harkata. Sammuun isaa hafuura baafata. Dur huccuu yoomiin dhiqa ja'a. Nyaata yoomiin godha ja'a. Mana kana yoomiin firraa tolcha ja'a. Hiraar kana hundarraa sammuun isaa hafuura baafata. Yeroo mana ol seene nyaanni jaayisa. Huccuun isaa kaayaa godhamtee deemti. Waa hunda eeggata, sakiina harkatte jechuudha. Ammaas jaartiin tun sitiri sii taati. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun Wantum lahunna libaasun jedha. lahun. Uffata sii taati. Akkuma reefu ayatti dabarsine maal jee? Litaskunuu ilayhaa jee Rabbiin. Karaa isii hafuura baafattan ni qubattan. Manni tokko hoggaa afamee tolee taa'u, warri waaqama ofaan hoggaa ol seene barcaa mana sanii gabba'uun fedhu. Dhugaa. Jiru jechuudha. Isii galtee asliin. Firaashni isaa tolee taa'uu qaba. If tolchuu qabdi. Mana tolchuu qabdi. Si galtee, yeroo jaarsi dhufe isiin firaasha isaa bareechitee, ifillee bareechitee, jaarsa isii kana jaalala isaa ibsuudhaaf nyaata inni fedhu godhuudhaan akkasitti kana ta'uu qabdi. Jaalala jechuun haqa walii eegu, waliif obsu, inni aaru isiin aararraa buusu, isiin aartu inni aararraa buusu, qana'aa qabaachuu. Warri abalu makiinaa yoo qabaate nutis ni qabaanna jechuun qaban. Illaa tokkoo miti, waan qabdu amanfachuu qabdi. Takka wanni dhalaa sahabaa takka na yaadachiifte osumaan dubbadhu, hoggaa jaarsi manarraa deemu du'aayii uffifteeti na dhagaye, wayiin siddaama ittiin halaal malee nu nyaachisin, nuti beelarra ni obsinaa, ibidda jahannam irratti obsuu hin dandeenyu, akkana jettee dhaamtu. Qana'aa qabaatti. Ta'arraa yoo taate hoo dahabaas naa biti, makiinaas, mana bareeda bakka feetee fidi, muu dalagaa tiyyaa mitun anumaa godhi, sun ta'uu hin qabu. Hojii damoosa jaarsasii beeku qabdi. Harka gabe jaarsisii ni qabaa hin qabu beektee akka inni qabu wajji jiraachuu qabdi. Qana'aa akka ollaa ta'uu hin qabdu. Si galee, kana ta'uun jaalala. Amma hoggaa firaasha irra dhaqanii ciisan hiraan itti gagguuruun dhorka. Jaarsa midhaan mana hin jiru, warri maallaqaan barbaada, waan akkanaatiin fedha. Kun hoggaa ciisee silaa rafuudhaaf gad ciise ganaa asumaa mataa fooyaa bula malee shilimiin irran buutu. Sirrii miti. Jaarsa yeroo akkanaa hiraan itti himuun gaarii miti. Qana'aa qabaachuu qabdi. Yoo hin qabaannes asirra wayii na yaadachiiftee, osuma haasawanii waa yaadatanii, Nabi Ibraahim alayhi salaam gaafa Ismaa'il Makkatti dhiisee biraa deeme san ni dhufee beeytee, mucaan fuudhe, abbaan irraa turee dhufee ganni fuudhe. Eessa jiraa jeen jaarsi kee jennaan, gaa wayii nu barbaadaa kuteeti jettee, gaa hiraaris gagguurtee wooma takka waan jiranii maal maal haasoyti. Almuhim, qissaan dheertuudha. Jaarsi kee dhugaa dhufe salaamtaan rakkate, warri hulaa teetii tana jijjiirii jiini jeen. Amma oggaa mucaan dhufe, namni ni dhufe nan ee jaarsa hin qabne tokko dhufeeti kakanaa tokkooti. Duuba maal siin jee, salaamtaan irra ka'ee warri hulaa jijjiiri siin jaa jeen. Ka'ee asii hiiti kara warra keessanii jeen. Hiikee ta biraa fuudhe. Yeroo fuudhe Ibraahim dhufe alayhi salaam, yeroo dhufu Ismaa'il irraas hin jiru. Amma teessee Tara lamadaati eega jaartii tana Tara eegee ta lamadaati. biraa, okay, ta biraa fuudhe booda. Ta biraa fuudhe ni teessifti. Nyaatatti kennite, wooma mana jiru. Maal nyaattan? Bishaan Zamzam dhuyna. Nyaanni keenya kun akkana jira, kunis akkana jira jettee himte. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Osoon Rasuulatti hin dabarre, Nabi Ibraahim maal jeen alayhi salaami? Warri tee tana jabeeffadhu jiinii jeen hoggaa inni dhufe. Akkasitti warri jabeeffadhu jeen. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Wallaahi, guyyaa sana osoo firii midhaanii takka mana keessa jiraatte barakaa isaaniif harkattee jee. Akkas jaartiin takkanaatii jira jechuudha. Taan bar dhooyteeti, nuti waan nyaannu hin qabnu. Nuti yaa gabuu maarree jira. Nuti maarree akka ta duraa tahii kamte san. Akkas hin tahin, dhalaan takka jaalalti jaarsaa siin jaaladha jechuun waan jaalala san tolcha gizee hunda mana keessattis oofu qabdi. Tokkootu gaaf tokko sheekaniin gabaabsaa masjida soogiddiin jiru gaazni jiru jetteen jan gaaf tokko kana minbara irra beejumma salaachisa. Gaazni jiru soogiddiin jiru jee khutbaa godhee jan akkasi gandi waa beekee waa wali gurguree. Osoo yaaduu yaadni itti guddate khutbaan sanii jalaa deebi'e. Tayyib, namni gartee ta'amula gartee xumuraan osoon gartee xumuratti mushkilaan rakkoon hoggaa uumamte, rakkoo san nama gartee osoo naquun taane rakkoo san dura ifii sirreeffachuudha qabanii jan. Namni rakkoo hin qabne hin jiru, isiis tahee isaas tahee, rakkoon hoggaa dhufte wanni isaanirra jiru lubbuu isaanii san sheeyxaana ofirraa naaranii gaggodhatanii, rakkoo san suuta hoo jedhanii walitti iyyuu osoo hin taane suuta wal obsisiisanii, rakkoo san wal hubachiisanii, akkasitti aara irraa buusuun mina thamaraatil iimaana irraa jan, bu'aa iimaanaa qaburraayi. As-saadiq, dhugaan. Ammaas waan bultii balleessaa irraa dhugaan. Yeroo dura jaarsa seentu yoo heerumte, hanqa heerumtees yoo gaafate itti himuu qabdi. Isii duuba akka alaan dhageenye umrii isiitiis umrii sirrii himuu qabdi. Amma fakkeenya amma 20 jettee hoggaa isiin 40 taate, booda inni warra keenya hin beeku, eessan na beeka jettee faa umrii isiif xiqqeessitee rakkoo dhufa. Haqa himuu qabdi. Sidqiin dhugaa irratti ijaaramti. Manni tokko dachii qotaniiti, warri bulkeetaan ijaaru dhakaa lafa keessa godhee, simintoon irra godhee bulkeetaan godha. Warri mukaa. Muka dachii qotee kaayeeti dagaleetti fidee saniin godhee inumaa bitanii gaamma booda faa akkasitti eegama raganii lissini maarree godhan dhakaa warra jala hidhuu jira akka manni gajjabaatu jechuudha. Tanaaf dhugaan tun wayi jaarsiti. Akkami jennaan annahu yaxfadu alal mu'mini mu'mina. Mu'minaa fi mu'mina irrattis bultii isaanii tiisa. Diin isaanii tiisa. Yoo kijibni bultiin isaanii kijiba irra jaaramte, yoo lakki boo kana bar irraa hin nyaachuu deema. Bar boo tana irraa hin nyaachuu deema. Ji'ee kaseenu yoo taate kasaara, bultiin isaanii bultii miti. Sammuu keessaa waan kana fuudhuun barbaachisa. Itti kijibdee ittiin seenin. Akki jiru namni keenya amma dubar dhalaa kijibaan fuudhaniiti dhugaan bulchanii jedha. Sirrii miti wanni sun. Wanni sun jibbansa fida, bultii balleessaa jechuudha. Ustaaza, egaa dubbiin wanni tanaa yoo kutaa lamataa goone malee hin dhiyaattu. Lakki, waan takka bakka tanatti akka wal dhaltu goote dubbiini. Maali yoo kanaan jettu taate, fakkeenyaaf amma irra guddaa wanni nuti arkaa jirru wal fuudhan biyyoottan biraa keessatti isaa taatu, biyya Arabaa keessatti isaa taatu, wal fuudhanii osoo wajjin turin guyyuma waa xiqqoo taa'ee na hiike jettee deemtee maal gooti? Ni dawwalti. Jaarsi kiyya akkana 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 jettee online irratti isa himti. Wanni tuni rakkinni isin fiddu takka warra ganaa fuudhuuf jiraatu fuudha isaan sodaachisu. Isiin tun dawwaltee sheeka irratti, sheeka akkana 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 na godhe, akkana na godhe, osoo keessummaa gartee yookaanuu warra jidduu sulhii godhu kana osooniif hin yaammatin dubbii isaanii tana ol baasanii online irratti wahuma nikaa qofa gartee hoggaa amma fakkeenyaaf sheeka gaafatan nikaa irratti hundaawanii gaafatan. Wanni akka jiruun tun hiikaa fi hiikuma qofa akka gaafatan, jaarsi kiyya akkana akkana na godhee na biraa kutee, hiikkaan ni taha. Jaartiin akkana akkana akkana, hiikkaan ni taati. Wanni ja'amu kun mi'a ati akkamiin ilaalta si biratti? Fakkeenyaaf wanni kun hawaasa keessatti maal uuma? Jaarsa ofii achirratti ol baasanii eega takka halaaliin nikaa godhate booda osoo manguddoon hin dhufne duratti achirratti ol baasanii isa odeessuun kun hawaasa keessatti rakkina inni uumuu fi warra ganaa fuudhaa taa'ullee rakkina inni jidduutti uumuu taa'urraa xiqqisho nuutu qaamee, baarakallaahu fiikum. Jazakumullah khair. Kuni rakkoon inni qabu maalirraa sheeka bira deeytee gaafatti ni beektaa? Kana rakkoo isaatiin isin hima. Rakkoon gartee dura eega nikaa godhattee jaarsa san irran teessu. Ka jaarsa qabdu ka biraa haseessiti. Xarafa xiqqishoo jaarsaan hiika si hiika hin jenne yookaan dubbiin takka dhufnaan daftee sheeka bira deeytee waan san gaafatti, maaliif kanatti heerumuuf jechuudha. Hamma lafa qabdu kana gartee itti heerumuudhaa fi daftee achi dheeytee maqaa isaa balleessiti. Jaalalaatu hin jirre. Maslahaaf walitti dhufa. Namni waggaa walitti dhufu kumaan dabarse dhugaadhaaf yoo walitti dhufe walii hin qaaneessu. Amma jaartii takka yoo jaalattee dhugaadhaan bultii deemte Facebook irrattis gadi lakkiftu sablisuu hin barbaadu. Wal tahanii wajji jiraatan. Amma rakkoon sheeka dheeytee gaafii gaafatte. Takka sheeka dheeytee gaafii gaafatteeti ha inni gaafate san jaarsi ta'uun if dhagahee bultiin meeqa tabaddee jira. Si galee? Allah Allah. Nama meeqaatu kana walii kaa jira jechuun sababa kanaan. Sababni wanni waan kana fide ni beektaa? Janajjana yookaan wala haseessuu. Ka jaarsini kaan namaarra jiru jaarsa biraa haaseessiti. Kanni jaartii qabu ta biraa haaseessa. Yeroo kana keessatti wanni kun deemee deemee lafa bilcheeffattee kana firraa hiiki jaan. Mee tokko siimaarra waan na mudate tokko natti himerraa nikaa osoo qabduuti jaarsa qabdi. Tokko bilcheeffattee itti dhaqee isa gurbaa kana bara eega kanaa eega nikaa godhatte hin turre, torbaanuma takkaan se'aa yookaan yoo kam jiddu baatii takkanaan jee hin turu. Dhayitee akka jeen warra keessanii bilbiltee maaf irraa ni jeen, gurbaa kana naas si fuudha. Aboo kana rabbi si haa hiisituu jeen. Si galtee ka'eeti eenyu waan kana mee maaltu osoo jaarsa qabdu maaltu kanaa wajji haasa'u walif fide, wanni ilaaluu qabdu laala. Osoo jaarsa qabu, jaartii qabu, osoo jaarsa qabduuti namni rakkoo tanaa tana fide. Ammaas talamadaa wanni bultii balleessee gartee aboo dhalaan akkana ol gooti, ani dhiirtii hin heerumu wanni jaaniif amma akka sheekaa akka kiyya kana afaan jiru hin fuudhu hin bulchu jedha akka tokko jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata Qur'aanaatiin akki jee: "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu" jedhe. Dhalaan takka amma kaateeti. Akkana na godhe hinii tureeti. Akkana na godhe, akkana na godhe, akkana na godhe, akkana na godhe jechi. Akka sahabicha tokko taabiyaan isaa akka jeen, yaa sheekha qaadii, akkamitti murtii gootaa jennaan, nama tokko ka ijji beeyxee si dhufe murtii maan kennineefii jeen. Kon iyyaan na buqqee iyyaa keessaa bahee dhufee na himate. Kaan ijji lachuu keessaa bahuu ta'uu malaan hin beeku. Jara sanis isaas la arkeetiin kanaas laalee akkasitti murtii godha malee, iyya takkittii kanaa laalee kakaan iyya lama dhabuu isaan beeyne akkamittiin murtii godhaa jeen. Amma rakkoon gaafa inni fuudhu ollaan turre. Akka inni jaartii hojii jiraachuu ture hin turre. Oduu tana fuudhaniiti oduu tanaan abalu hin bulfatu. Abalu hin heerumtu jedhan. Rabbiin duuba maal jedhe? Yaa in jaa'akum faasiqun binaba'in. Namni faradduun faasiqni kadachii balleessuu deemu. Hoggaa oduun isin dhufe fatabayyanu, adda baafadha. Dubbii saniin hin fiigina. Kara Facebookaatiin haa ta'u. Namni takka yoo intala takka hiike, maaliif hiikee hubadhu, duratti dhaqi. Rakkoon isaanii maali? Yoo feete isaan walirra fidi. Jara san hubadhu. Rakkoo san gartee eega hubatte boodatti, yoo kan hubanne jerjertee waa himte, nish booda ni dubbii eegatti adda baate xarafa ni sheenoytaa je. Maaliif amma dhalaa faa dhalaarraa dubbiin namni gaare gaa hinaaf amma dubbii akka dheengaddaa takka jechuudha. Dhalaan hoggaa hinaafte waan feete Facebook irra baatee haasoyti. Waan feete gallakkifti. Maaliif jaarsii warra fuute. Yoo hiike waan feete haasoyti. Kana keessatti namni Islaamaa ka waan san dhagee dubbii san deemee adda baafachuu qaba. Bultiin Islaamaa isiinis osoo jaarsasii sheeka dheeyteen gaafannetti jaarsasii bakka inni itti bakka meeysitee fi iflaaluu qabdi. Rakkina isaanii mana keessatti fixachuu qaban. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka jee dubartii naashidaa taate dubbateeti akkaataa duraa isii gorsaa jiru. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا فالصالحات jee qaanitaatun achitti aansee oofeeti duuba yoo isiin gartee ayata sanitti aansun akka jee dura dubartii hoggaa isii waa bette ni gorsita. Yoo mana si bira jiraate gorsa fudhachuu diddi. Gorsa hoggaa fudhachuu didde xiqqisho kanatti ni ooddaan. Dura ni ooddaan, hoggaa firaasha irratti isin dubbiftu, mana kee wajjii isin raftu. Sadaffaa irratti waan akkas shawaakaa takkaanii xiqqoo dhodhooyte jee dhawaa lafeen cabsine ka dhiigarraan baafne. Maayyii irratti fira isaatii fi fira isii fiddeeti walitti araarsita. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما jee Rabbiin. Yoo jaarsaa jaartiin kun waliif fayyuu barbaadan ni araaramanii jee, yookaan Rabbiin dachii eenyuuf bal'ise jennaan nama ol dideef adda baasuudha jee Rabbiin. Allah. Adda baasan. Isiinis deemtee Adda bahuun dila kana booda dhufa jechuudha. Dila kana booda dhufa. Dila kana booda dhufta ustaaza, dhiifamaa wajjin hamtuun amma deemtu ni beekta. Xiqqishoo walitti naaranii qaadii warra isaanii bilbilteetuma warri biyya arabaa jiru faa yoo taate faksii fudhatti. Jaarsi kun heera faksiidhaan guuttanne. Dubartiin tun faksii kana fudhachuun kun hin ta'u. Namni takka kaatee hoggaa ol didi yoo fi jaarsisii kun nafaqaa dhoorkate, halkan cafaqaa bulu taate, roorroo ajaa'ibaatti roorrisee dadhabamte, namatti himattee hiikuu yoo dide, ka dubbiin kara qaadii dabarte. Amma kaatee bari hin jiru qotan haloo osuma jaarsi as jiru, wallaahi meeqaan beekan riyaa kanatti osoo inni jaarsisii magaalaa tana keessa jiru kaa'atee bilbiltee faksii fudhattee heerumtee tana dhaltuu jira taniin an beeku jechuudha. Osoo jaarsi as jiru. Maaliif xiqqisho wal dinnaan dhaawadee jalaa kana faksii jiraati kanarraa hin dalagama itti jechuudha. Kaate faksii. Nuti Islaamni waan haraamii fi waan halaal takka silaa hubanne, oggaa bultii jaarrus jaalala irratti osoo jaarre, maallaqa irra yoo jaaruu dhiifne, yoo fedhii lubbuu irratti gartee wajji qunnamtii irratti bultii jaaruu silaaf irraa dhiifne, sii galtee Rabbi sodaanne, inninis Rabbi sodaate, isiinis Rabbi sodaatte, yoo bultii jaaran silaa ishee akka sheekkanumaahu hiikkaan mataa nama wareersituun siin jeboo manuma isaanii keessa fixatanii akkami jennaan, takkaa gaaf takka eessa deemta jettee jaartaan. Gabbeetiin dhufa jennaan, gaa har'a ifaan hin jiru janiiti, hin turin jetteen. Maali ifaan hidhaama jennaan, ifaan keenya sii jetteen. Ati yoo manarraa nurraa gabbaatee ifaan hidhaama. Allah Allah. Boo yoo Allah. dubartii saalee akkanaa taate, dubartii ati dachii samii ati yoo taate isiin dachii sii ta'uu qabdi yaaqe akka gartee Aliyyii Faaximaan jedhani afaaniin. Allah. Garuu akkas yoo taate silaa hireen ni qajeelti, bultii namaa ni qajeelti. Garuu kophee quxurii quxurii ta'e, kopheen waggaa 45 fi 33 taate taan miila baha deemti, taan dhiha deemti. Fiiguma deemumaa hin dandeessu. Aywa, khalaas, akkana rakkoon. Tana. Taniin wanni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dura dursoo sahaabota isaa irratti gajjaare mas'alaa fi gartee waan gaafii fi deebi'ii kana osoon tahin, osoo jaran salaataa hin je'in, wanni inni godhe iimaana Bilaal keessa bu'ee arraan tana addunyaan guutuu yaadattu. Iimaana Bilaal keessa bu'ee arraan tana addunyaa guutuu yaadattu. Bakka mabda'a isaan irraa eegalan san akkamiin laallachuu dandeenya? Fakkeenyaaf, sahaabaa wanni akkasitti Bilaal kadhagaa gartee dachii ni beeyta, dachii gaafa sanii oowwitu akka ammaa kanatti illee gartee wanni dhufee manni jajjaaramee dachiin qaqqabbanoytee qilleensi hin jiru. Gaafa san dachii dhakaa shakakkeedha. Dhugaa Rabbii ozooniif irra keeysee ja'a, taarika tokko irratti hoggaan dubbisu. Qaama kee kana xoshoshoshoshosh godhee si bilcheessaa ja'a. Bilaal radiyallahu anhu wanni isa gartee akkasitti achirratti ilaalaa irraa dhabamsiise. Laata dhiiroo, eeysaa eegalan? Mabda'ni nuti irraa eegaluu qabnu hayaata keenya. Arraan tana ummanni keenya hayaata bakka irraa eegaleetu jira. Biyyarraa bahan, biyya Arabaa dhufan, ni dalagatan, muhaadaraa gartee amma akka nuti dabarsu jirruu kana online irratti ni ilaalan, waan dhagahan ni dhagahan, guruppii keessatti quraana ni baratan. Laa, qur'aanni yoomirraa barsiifamuu eegale Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bakka tana mabda'a laallachuu qabna. Salaanni yoomirraa eegalan? Jara kana amata 10 guutuu Nabi Muhammad maal itti haasawuu ture jennee achi ilaaluun dirqama ummatoo. Yoonii fi kana hin laalle, jiruu teenyaatu harribamee, goommaan jiruudhaa irraa faca'ee wallaalaa taanee hafa. Nutii miti. Bar booda yoonii fi narraan tana lafaa ka'ee intala takka janajjanee akkanumatti jaalala kijibaatti naqee waan hin taane itti dubbadhee maal godhee kan hin biraa deemu. Amata 2 3 faa yeroo isii irraa gubee yooniin kan hin biraa deemu taate ani. Ani fakkeenyaaf gaafa isin ilmoo san dhaltellee yaadaan irra dalage sanii yaadadha laal. Waan inni isirra dalage san na keessaan baatu. Madaa qalbii taatee haftii jechuudha. Namni yoo mabda'a hin qabaanne, yoo jalqaba hin qabaanne, yoo bakka irraa eegalu hin qabaanne. Tanaaf uummanni keenya arraan tana bakki inni isaan irraa eegalan gabaabdumatti hoggaan gabaabsee himu. Biyyaa bahanii biyya Arabaa dhaqan, biyyaa bahanii biyya Faranjii dhufan. Bakki isaan irraa eegalan gaafiidha. Mas'alaa irraa eegalan. Iimaanni mas'alaa irraan eegalama. Namni gartee seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa gabbu'ee baratee dhugee jechuudha, qalbii isaa keessatti gannaqee eegasii laallal ergamaan Allah salawaatullahi wasalaamuhu alaihi maal jee Quraana keessa Rabbiin dubbatee? In kuntum tuhibbuuna, qul in kuntum tuhibbuuna Allah ja'iin, yaa Nabi Muhammadow, in kuntum tuhibbuuna Allah, jarana dhugaan Rabbi jaalattanii fattabi'uuni jechuun bar akkanan na duuba hiriira galaa yaa jechuu osoo hin ta'in, waaniin an godhe godha. Maqaa Nabi Muhammadi matanii Nabi Muhammaditti amanne jedhanii tattaa'uu miti. Waaniin an godhe godhaa jaran. Akkami goota waan inni godhe? Nabi Muhammad dhalaa janajjanee jira? Kalla. Hin janajjanne. Dhala kijibee jira? Hin kijibne. Dhalaa shawwadee jira? Hin shawwanne. Dhiira shawwadee jira? Hidhannoon dhiira shawwadee jira? Hin shawwanne. Anaa fi ati Nabi Muhammaditti hidhanne jechaa. Shuf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaartiin isaa, haati mana isaa walitti aaran. Ilma namaati, walitti aaruun hafa hin qabu. Gaafa walitti aaran aara akkam walitti aaruu turan? Kana hunda bultii keessatti ilaallachuun dirqama ta'a uummata, obboleeyyan kiyya, isiniif hima. Kana yoo namni bultii isaa keessatti hin laallanne, abadan faashila taatee hafti bultiin tun. Akkamitti wajji jiraachuu turan Nabi Muhammadii fi haati mana isaa? Akkamitti wajji dhuguu turan? Akkamitti wajji nyaachuu? Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii. La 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 la. Bar qul inna salaati, Allahumma salli ala Muhammad. ومحياي لله. Wa mahyaaya wa mamaatii lillahi rabbil aalamiin. Wa mahyaaya wa mamaatii jechuun bar jiruu tiyya guutuu akkanti jiraadhu. Hattaa tana qofaa miti, wa mamaatii walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jiruu tiyyallee muslimummaa irrattiin du'a jechuun murteeffadhu jechuudha. Wa illaa ol baatee jaarsa kee. Ka qullaa wajji ciiftu, billaahi aleeki, dhugaa walitti himna. Ka gartee nyaata walii afaan keessu. Ol baatee nama huma meeqarratti akkana na godhe jettee hoggaa himtu. Eesh, aqlii akkam qabaatte? Ustaaza, bakka tanarratti qabaatte. Bakka tanarratti aayinni Quraanaa barakki jee, fira isiitii fi fira isaa hin jenne, Facebook irratti hin baasinaa jee bara. Laal, dubbiin teessanii gartee fira isaa hoggaa wal didan, fira isaa, fira isii eenyu? Maaliif Rabbiin akkana godhe beektaa? Firaatu firaaf rifata. Dhuga. Bultii jaartii eenyuuf fedha? Warra isaaniitiif fedha. Dhuga. Yeroo kana hoggaa warri seene, warri kun araara buusa. Ammoo hoggaa Facebooka taate, namni kun ka sagalee sii beekuu fi kan beenes ni ajaa'iba. Ka'eeti wanni kun isaan ajaa'iba. Rakkoon maali ni beektaa? Nuti wanni nu mudate, ustaaza, gabaabdutti dubbiin teessanii nuti dhugaadha. Waa'ee Bilaalirraa eegaltee bar mabda'aan keenya maalii jennaan, sahaboonni maaliif akkasitti beelawanii rakkatan? Maali sababni nuti rakkinni keenya ni beektaa? Jaalala dhabne. Jaalala Rabbii dhabne. Namni jaalala amma Mu'aaz, Sa'ad bin Mu'aaz amata 67 islaminaa islaamee keessa taa'eeti guyyaa du'a isaa arshiin Rahmaan sossooteef. Maali jennaan, ulamaa'iin farahan isa qeebalu. Du'a Rasuulli maal jedhe, sallallahu alaihi wasallam? Malaayikaa 70,000tu janaazaa isaa qabrii geessee jira. Maal inni? Islaama fayyade. Amata 6n san keessatti islaama fayyadeeti, islaamaa bu'aa buusee Rabbii isaa jaalate. Mu'aaz safiira islaamaa Mus'ab ibn Umayri isaa dargaggeessaa ka warri qabeenya qabu gaafa Madiina dhaqee diin bal'ise, diin faayida dalage. Nuti rakkoon teenya gabaabdutti, ustaaza, Rabbi ni jaalannaa jenna mormaa oli. Rasuula ni jaalannaa jenna mormaa oli. Jaalala Rabbiitii fi Rasuulaa nu keessa gadi hin bu'in. Akka Umar bin Khattaab fi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jeen? Sallallahu alaihi wasallam. Nani jaalattaa jennaani, wallahi lubbuu tiyyarra malee waa hundarra siin jaaladha jeen. Hin amanne jeen Umar. Hoggaasan Umar jee, amma kunoo lubbuu tiyyarra siin jaaladha jeen. Amma amantee jeen. Akkasii dubbii teessanii itti fufaa. Rakkoon teenya nuti tana. Wal qaaneessuu, wal sablisuu, dirree wal baasuu, wanni kana dalaynuuf duunee Rabbi bira dhaynee jannata harkannee yookaan ibidda harkannaatu nurraa hin jirre. Bas numa salaataniif salaanna jechuudha. Akkasitti fufadha. Tana bar dubbiin dubbii teeti. Namni gartee ergamaan Allah salawaatullahi wasalaamuhu alayhi maal jedhe? Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khayrii haa je'u takka haa callisu. Ol baatee abbaa manasii nama hin beeyne itti kofalchiisuun ayib, waan fokkotu. Kanaaf ummatoo keenya, yoonii fi jaartiin tee mataa si jabaatte, jaartii tee jecha gabaabaa tokkoon bar yaa jiruu tiyya, yaa ifaa kiyya jennaan bar waan isiin aara qabatte hunda gusuma keessaa dhiixaa bar. Jaarsa keetoo hoggaanii fi inni sitti aare takkaa waan takka itti balleessite araarfachuu yaalu. Waan tanaatu dhabame. Ta jiruu inumaatu dhiisigaa, namni yoonii fi bakka gartee jarri irraa eegalan san irraa ka eegallu taate bara aga gartee waan biraa bira kutanii gartee lubbuu walii kannuu bira ga'anii bar jarri. Gaafa gartee lola Yarmuuk irratti ni beeyta, Ikrimaa fi sahaabota lubbuu walii kannuurra gahan jarri. Osoo bishaan walii daddabarsanii lubbuun keessaa. Osoo bishaan walii daddabarsanii yaa bar Khaalidiitu yaa Ikrimaa dhaabbadhu jennaan, laa je'een, ati na duratti gartee waa hedduu gartee ergamaa Rabbiitii wajji loltee lola meeqa baate, aboo na dhiisi, arraan tana yooniin an gartee fiigee lubbuu tiyya ummata kana nama mooticha namni sodaatutti fiigee dhukkee irraa kaasee achi booda karaa akhiraa kutuu malettuu gaa seenaan san seenaa biraati, lubbuu walii kannan jenneetuma tuyinee bira kunna, yoo barbaachisaa ta'e seenaa guututti finnee odeessina. Jaalaluma jechuu gabaabduun yaa. Jaalaluma jechuu. Kana ergamaan Allaha salawaatullahi wasalaamuhu alayhi waa'ee iimaanaatii wajji wal qabsiisee hoggaa dubbatu akkana jedha. Laa yu'minu ahadukum. Bar tokkoon keessan jee, bar tokkoon keessan. Bar hadiisa kana namni lallaaftuman laalee bira kutaa bar. Laa yu'minu jechuun bar iimaanni isaa fuulin tahu, gadi hin bu'u, asirraa kara onnee gadi hin bu'u. Chaarjiin guuttatu jechuudha. Hattaa hin guuttatu jechuudha, chaarjii lowumarra jira. Hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi. Idan wanni lubbuu teetiin jaalattu maali ati? Jannata. Li akhii obbolee jannata. Jannata arkachuuf wanni nama godhuu qabdu maali? Nabi Muhammaditti hidhachuu. Waan si geessaati. Wallaahi waan si geessaati karaa jannataati. Yoo karaa Nabi Muhammad qabatte dhugumatti ni milkooyta. Laallaan Rabbiin bar dubbateeti, yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatii. Bakka kana namni khutbaa qofa irratti dubbatee bira kuta. Khutbaa qofa irratti dubbatanii bira kutuumi keessa gabbuunee ifaa ibsannee laalu. Akkamitti yaa warroowwan Rabbi jaalanne jettanii Nabi Muhammad nabiyyi keenya jettan, ittaqullaha, Rabbii keessan eeggadhaa, tiifadhaa, haqqa tuqaatii, so gartee eeggannaa guutuu taate san ta irruutii miti. Darzanaan jechuudha. Darzanaan jechuudha. Walaa Darzanuma tamuutunna sanii illaa Rabbii wantum keessan. muslimuun. Akkana walaa tamuutunna illaa waantum muslimuun jechuun bar hin du'a kee amma nuti du'a keenya hin beeknu bar. Walaa tamuutunna jechuun arrumaan tana ati an islaamuma irratti malee hin du'u yoo kan jettu taate kam laal arrumaan tana an islaamuma irratti malee bara filattee baran gadma filatte haga nagaya qalbiin teessan taatu jechuu karaa biraatiin. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jechuun haga namni nagaya isinirraa tahuu, haga isin lubbuu teessanirraa gammaddanii, Hanga haga nama rabbi isinirraa arrabsuurraa gammadu nama dhaabbattu, arrabsuu waa hundarraa nama hamachuurraa dhaabbattu, nama walitti haga diruurraa nama dhaabbattu hedduu. Kana Rabbiin guyyaa boruu ayata kanaa wajji wal qabatu tokkotu jira. Har'a addunyaarra waa dalagee kutee bar ilmaanis dhalee horis dalagatee mi'a maallaqaas qabaatee waa hunda qabaatee kute. Eega akhiraa dhaqe maal je'een? Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun walaa banuun. Ilma horiin illaa man har'aan tana atallaha asirratti biqalbin tujjaara. saliim. Akkana qalbiin saliimii san kunoo walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jechuudha dubbiin. Yoo Qalbiin bakka tanan saliim guuttatin qalbiin saliim jechuun bar tashirkii irraa nama qulqullii jibbuu ta'uu dhabu, hunda jechuudha. nama qaanyeessuu dhabu, nama hamachuu dhabu, nama hamachiisuu dhabu, wanta Bultii hunda namaa wal balleessuu qabate. dhabu. Bultii namaa balleessuu dhabu. Amma warra bultii namaa balleessuu jira akkamitti? Kaateetu.